Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televiizyinii Faanarraa sagantaan aartii keenya torbanitti yeroo kana simbira qaqqabu eegaleera. Egaa guyyaa har'aatiif sigaani ogeessota aartii walleedhaan beekaman sinii qabannee dhiyaanneeti kan jirru weellisaa Yeroosaa Kumaa fi akkasumas immoo qindeessaa muuziqaa Saamu'eel Waaqumaa wajjiniin yeroo dabarsuudhaaf asitti argamneeti kan jirru. Isinis yeroo gaariin waliin dabarsitu waan ta'eef akka waliin turtan isin affeerraa gara keessummoota keenyaatti isin dabarsa. Baga nagaan dhuftan. Nagaan nu eegdan. Tole mee daawwattoota keenya walaa birru Saami. Ani Saamii Waaqumaa Uumaan jedhama. Qindeessaa muuziqaatii akkasumas weellisaa. Tole. Okay. Ani Yeroosaa Kumaa jedhama. Artiist jechuudha. Tole baga nagaadhaan dhuftan isiniin jennarra deebi'uudhaani. Egaa guyyaa har'aatii fi keessummoota qophii aartii keenyaa taatanii asitti argamtanii jirtu gaani qindeessaa muuziqaa Saamu'eel Waaqumaa akkasumas immoo Yeroosaa Kumaa immoo weellisuudhaan gaani yeroo baay'eedhaaf aartii Oromoo keessatti gumaacha olaanaa taasisaatii kan isin turtanii Yeroosaa sirraan eegalaa mee yeroo dhiyoos jedhamu baatu gaani yeroo dhiyootti jennee waamuu kan dandeenyu albama kee yookiin immoo kilippii video keessa jalqabaarraa kan eegallu ta'a. Dureetti namaa jedha. Haala kamiin hojjettame dureetti namaa? Okay. Dureetti namaa dursa albama guutuu jira. Albamni sun 2003 kan hojjetame. Dureettiin sirba qeenxee keessa sirba lammaffaadha. Sadubas immoo sirba tokko ni jira waan ta'eef dureettiin 2013 keessa kan hojjetame. Haalli hojii aartii kamiin hojjetame jechuudhuuf baay'ee ulfaata waan ta'eef akka durillee waan salphaadha waan hojjetamu miti. Dura albama qarshii 12,000 fa'aa akkasiin hojjetama. Baay'ee aarsaa guddaadhaan hojjedhe waan ta'eef iyyuu dureettiin namaa baay'ee ilaalamaa ture. Kana fakkaatan jechuudha. Dureettiin namaa kun Finfinneedha? Dureettiin namaa kun diiteelii gaafa keessa galan namarratti kan xiyyeeffate miti waan sadii irratti hundaa'ee barreesse. Dureettiin namaa yoo sirbicha dhaggeeffachee raatte lagaa fi gosa isheedha. Micoota natti sababa godhatee waa'ee laga ishii waa'ee gosa ishii gaafachuu barbaade. Kanaafuu walumaa galatti harjoomtudha. Waa'ee laga ishii kun waa'ee biyya ishii kun waa'ee Finfinnee kun waa'ee Gullallee ganamaa harjoomtudha. Intalli tun gosa kanarraa warra kanarraa qe'ee kanatti dhalteedha waan ta'eef kanaaf akka harjoomtutti fudhadhee waa kanatti baase jechuudha. Keessumaa akkan ilaaletti kilippicha irratti gaani yeroo baay'ee Finfinnee irratti ammayyummaan baay'achuudha kan ka'e aadaa gadhiisuun akka jiru agarsiisuudhaa fi aadaa isheetiin boontee yeroo isheen itti mul'attu aadaa ishee caalsifattee yeroo isheen itti mul'attu kan agarsiisuudha. Akkamiin wanti kun keessa keesseenee kilippicha irratti agarsiisuudhaaf yaadda? Okay, kilippicha irratti yoo ilaaltee raatte wal mormii tokkotu jira. Haala huccuu uffachuu tokko irratti yoo ilaaltee raatte yeroo ammaa artistoota amma turan keessatti wanta akkasii hin baratamne waan ta'eef namni waanuma qabu dursa of ta'uu barbaada waan ta'eef kan keessa dhiisaa keenya qofa kan jedhu waan irratti xiyyeeffatan jira jaarichi. Nuti garuu lamaanuyyuu akka sabaatti akka biyyaatti walumaan jirra waan ta'eef yaadadhuudha. Nu jibbanis hin jibbinu jenneet mana keenyatti faamaa turre kilippicha irratti ilaaltee raatte mucayyoo sun guyyaa tokko akka keessummaatti waamtee turte. Gaafa gara keessummaatti gara mana keenyaa dhufan maal ati uffattu jedhanii akkasii akka wayititti jedhanii ammas guyyaa lammaffaa akkasitti waamtee waan sun waliin jiraachuun yookaan kiyya naa kabaje keen kabada waan dhabameef umarratti dutumoof ta'uu barbaanna waan ta'eef keessan qofa irratti waan xiyyeeffannoo miti waan ta'eef hin jedhu of keessaa qaba. Yoo ilaaltee raatte baay'ee miiningii guddaa qaba wantichi jechuudha. Gacaarraa garuu namni sirriitti hin jenne malee akkas ture. Baay'ee bareedaadha. Sagalee keetiin xiqqoo nu dhageessista? Gaaddisa hodaa jaalatti duruma qalloo raaganii fi gaafuma maqaa baasanii fi yantala sanyii warra jabaa kan Gullallee ganamaa yantala machaaftuu lama siin jedhan dureetti namaa.
gaaddisa odaa jaalatti duruma kalluu raaganii fi gaafuma maqaa baasanii jaantala sanyii warra jabaa kan kullallee gaanama jaantala machaaftuu lama jaantala machaaftuu lama siin jedhan dureetti nama gaaddisa odaa jaalatti duruma kalluu raaganii fi gaafuma maqaa baasanii jaantala sanyii warra jabaa kan kullallee gaanama jaantala machaaftuu lama jaantala machaaftuu lama siin jedhan badhaatuu nama. Saamii gara keetiin deebi'a. Egaa hojiin qindeessitoota muuziqaa gaa lafee dugdaa aartii keessumaa muuziqaa Oromooti jechuun hin dandeenya. Hamma midhaetta ga'een qindeessitoota muuziqaa hojii aartii keessatti? Ga'een qindeessitoota hojii aartii keessatti akkuma tuyyuu jette qindeessaatu sirba akka sirba ta'ee dhaabbatu taasisa jechuudha. Isumatuyyuu qindeessuu jechuun bakka baay'eetti adda babbaafnee ilaaluu dandeenya. Sirba sana qindeessuun meeshaadhaan qofa waliin quunnamsiisuu osoo hin ta'in tartiibuma walaloo fi yeedaloo dhufe sanaayyuu kun osoo dursee kun osoo ittaanee kun osoo dhumura ta'e jedhanii yaada wal jijjiiranii akkuma nama mana ijaaruutti jalqaba isaarraa qabanii yoo guddisaa dhufan akkuma manni ijaaramee bareedee qalamii dibamee bareedu kana muuziqaanis waan isa barbaachisu hunduu guutamee fi gaafa gurra uummataa bira dhufu waan gurraaf tolu tokko ta'a. Kun egaa teekinooloojii faana dhufa waan hundumtuyyuun yeroo isaa walii wal beeknu sanayyuu teekinooloojiin aga kanaan ture. Yeroo sana kiiboordii gubbaatti qindeessina achi filooppiidhaan fudhannee bakka biraa immoo deemnee sagalee galchina. Amma immoo garuu sun hunduu darbeeti waan hundumtuu bakka tokkotti dhufeera. Jabanni isaa wal beeknu jabana kiliippiinis aga kana itti hin turre. Garuu walumaa gala qindeessaan muuziqaa sana kan akka muuziqaa ta'ee gurra namaatiif tolee bareedee sirriitti dhaga'amu kan taasisu qindeessaa muuziqaati. Garuu uummanni immoo ilaalchi qindeessaa muuziqaatii qabu warrumti sirban akka isaan dhaabbatan quban qaban. Nu isaan duuba jirra isaan duuba naa jirru kana lafeen dugdaa keenya duuba jira jedhanii warri ilaalan xiqqoodha yookiin immoo homaa bakka iyyuu qaba jedhee yaadu. Kanaaf qindeessaa muuziqaa lafee muuziqaa sanaati. Akkasitti kan hubatamuu qabu. Sirriidha. Ogummaa hunda keessatti ilaaluu dandeenya. Ogummaan qobaasaa nama tokkoon dhaabatee fuulduratti ba'ee hin jiru. Duuba isaarraa wanta fuulduratti ba'ee mul'atu bareedaa tokko duubarra immoo nama baay'eetu jira. Garuu namoonni duubarra jiranii wanti sun akka bareedu taasisan sun yeroo baay'ee hin mul'atani. Kanaafidha egaa qindeessaan muuziqaa immoo muuziqaan sun muuziqaa akka ta'uuf akka inni bareedee yaada weellisaa sanaa wajjin wal simee akka inni uummata bira ga'u kan taasisudha. Ga'een keessan olaanaadha yaada jedhuun qaba. Weellisuus jalqabdeetta. Egaa amma bakka jijjiirrachaa jira warra biyyadhe gara duubaarraa gara fuulduraatti dhufuuf jira. Ani garuu gaafan gara fuulduraa dhufe nan dhufaa abdiin qabaa ittiin jiras waan ta'eef gaafan fuuldura dhufe immoo warra duubaan hin dagadhu yoomiyyuu hin dagadhu. Isaaniifan bakka qabaaf maaliif waan waliin dabarsine waan waliin turree as geenya nuti beeka waan ta'eef kanaaf immoo keessumaayyuu warri sirban immoo tarii wallaaltanis ta'uu danda'a osoo hin beekin ta'uu danda'a garuu yaadadha warra isin duuba jiru warra isin fide isa walaloo isinii barreessirraa qabee isa muuziqaa qindeessirraa qabee isa yaada kennirraa qabee isa tartiiba walaloo yeedaloo sirreessirraa qabee isa viidiyoo bareedaa isinii waraabirraa qabee hunduu kun hunduu duuba jiru isa daareetara ta'erraa qabee isa sagalee jalaa qabirraa qabee kuni hundi duuba jiru waan ta'eef warri duubaa kun xiyyeeffannoo kennamee fi ilaalaman yaadataman akkasumatti immoo warra sirbu qofaan osoo hin ta'in warrumti waa nama gargaarullee jechuudha. Namni fakkeenyaaf osuma sirbanuu dhufanii isa fuuldura jiru badhaasu malee namni darbeessa duubaa badhaasu nama muraasan beeka. Isayyuu nama akkasii wal beeku turtiirraa ka'ee turtii dur bara Maccaaf Tuulamaa jirurraa qabee bara sanallee ani daawwataan ture achirraa qabee waan inni nagammaa ilaalaa dhufe namni sirriitti waa'ee muuziqaa gadi fageenyaan beekus waa'ee aartii gadi fageenyaan beekus tokko numayyuu namni dura dhufee nu badhaasu jira. Dura dhufee muuziqanyaan shanis haa ta'u jaasii muuziqanya badhaasee achi booda immoo dhaqee sirbituu badhaasee deebi'a. Kanaafuu warrumti gargaarsa harki keessan bal'aa ta'ee gargaaraa jirtan
isa duuba jiru kanas maalitti jirta maaltu si irrate maal si gargaaru osoo waliin jenne wal tumnaa wal guddifnaa archi yoo namni wal tumee wal guddise immoo artiin isin guddattee jechuun barbaada sumaan karaa kee dhaamsa carraa argamee dhaamsa dabarfachuudhaaf. Baay'ee bareeda. Yeroo isaa egaa kanaan alattis kilippii kan biraa qabda. Kilippii kan irratti hojjettee jira. Sirba qabsooti. Maalii barra akkanaa jedha. Irraan tokko si jedha waan ta'eef. Maalii barri akkanaa barri jabbiin jala namaan guddanne barri kormi namaan baroonne. Maalii barri akkanaa barri guddaan jalaanu barri xiqqaan irraanu. Maalii barri akkanaa maalii barri akkanaa barri galtuun bara kameen jijjiiruu dadhabee. Ballo malilata Kome ya kero kate bate duba ke balle sitengali ya gurbang Kome ya kero kate ida ke balle situmale manati mengali gurbang Kome ya kero kate ida ke balle situmale manati mengali gurbang Kota male la baktarari na kero Kome ina ke balesitu male manatilen galengurba waan baay'ee kaasneerra waa'ee qindeessummaa muuziqaa kanarratti gaanii nama baay'ee cimaa muuziqaa tokko duuba jirudha. Qindeessaa muuziqaa tokko hamma barbaadamu garuu beekamtii argachaa hin jiru, iddoon kennamaaf hin jirudha kan kaasne. Egaa yeroo tokkos hojii hojjenne keessatti hammam qaamoleen badhaasan illee hammam xiyyeeffannaa kennanii qaamolee kanarratti hojjechaa jiru. Muuziqaa weellisaan hin badhaafama, weellisaa sana duuba namoota meeqatu jira. Galteedhaan qobaatti namoonni kun ilaalamuu qabu waan jedhurree waan hojjenne qabna turre kanarratti maal jettaati qaamolee mallee beekamtii kennan kanarratti? Bareedaadha. Anis akka daawwataa ta'e isinuma waliin taasisa yeroo sana akkuma duratti iyyuu jenne isa waltajjiitti gadi wal baasanii nama fuulduratti wal waamanii beekamtii walii kennan dhiifnaan akkuma duratti kaase waltajjumatti dhufee innaa nama badhaasan iyyuu kan isa duuba jiru sana yaadatee isa duubaa yaadatu baay'een hin jiru jennee duratti iyyuuni. Amma immoo warra dugda duuba muuziqaa jiran kana warra dugda aartii yoo jenne ma cubbuun qabu. Aartiin illee difaan gaafa goonu bakka adda addaatti qoqqoodamus garuu aartii irraa maajoriitii kan qabatu sirbuma kiliipii fi sagalee fi wanta akkasiiti waan ta'eef jarri kun beekamtii hin kennamuuf badhaasnis hin kennamuuf gaafa rakkatanii siree gubbaatti ol ba'an qofa poostii wal gochuu waan akkasiitu kan nama dhufu. Ani immoo kan hin jechuu barbaadu akka yaadaatti gaafa ni rakkadhee siree gubbaa ciise poostii na gochuu irraa gaafa hin jiru mee namni kun amma kana dadhabee aartii Oromoo wajjin amma kana xaaree jira amma kana dadhabee jira maal goonee jiruun nama jiraatu kanarraa isteeppii tokko ol isaa jiraachisu. Gaafa an isteeppii tokko ol jiraachisan aartiin isteeppii tokko ol guddatee namni duubaan alaalee dhufus guddatee jechuudha. Maaliif dhaloota bakka buusuu qabna nuyi hedduu tajaajillee irraa kana booda dullumaatti deemaa jirra waan ta'eef dhaloonni nu duubaa dhufee bakka bu'u immoo hamilee argachuu qaba. Hamilee kan argatu immoo akkaataan itti dhufe sana background kiyya laalee wanta nama irra jiru laalee hamileedhaan akka dhufu waan gaarii tokko waan kiyya yoo dhagayeedha malee kan hamileen dhufu ana hamtuu kiyya yoo dhagaye yookiin ani galgalli kiyya dadhabee kadhataa yookiin kadhadhee mana yaalaa nageessa akkas na godha jedhee boo'oo yoo ta'e na duubaa kan dhufu hin jiru jechuudha. Wanni kun na duuba namni na duubaa dhufu hin jiru yoo ta'e immoo aartiin bakka ta'etti bilook taateetti jechuudha. Kanaafuu qaamotii beekamtii kennanis qaamotii abbaa qabeenyaa namoota hedduu farki isaanii bal'aa ta'e namoota waa gumaachanis nama backgroundii aartii irra jiru aartiidhuma kamirra iyyuu warra kaameraas ta'uu danda'a warra walaloo barreesse warra edaloo qopheesse ta'uu danda'a warra muuziqaa qindeesse warra sagalee waraabe kana guutuu isaanii duuba isaanii ilaalanii maal isin gargaaru jabaadhaa hamilee isinii taana nuti isin duuba jirra jechuu waan qabaniif kun xiyyeeffannoodhaan itti nu yaadamuu qaba jechuun Yo tu da vera, ta ta
galata Oyetu dabartera onne komi damada mamada gatikata Hojiilee baay'ee hojjetteetta oodiyoodhaanis baay'ee hojjetteetta albama hammamii hojjetteetta? 2003 albama tokko guutuu saamii biratti kan nan jedhee albama tokko guutuudhaan inni nama jenne kun immoo qeenxee turtii waggaa 5 waggaa 3 akkas yaa abdii kutuu dadhabni jaalallee artii harkisaa dhawanti keessaa boo dadhabni itti deddeebine waan ta'eef albamni duraa sun sirba 11 waan akkasiin na fakkaate hojjetee baay'eedhaan ijoolleen tokko tokko mata duree godhatanii sirboo kiyya warri albamatti dabalatanii yookaan siingilii godhanii akkas lakkisan baay'ee jira. Intalo michoota uumaminaan nyaatu yaada lagarra kaata. Intalo michoota subboon hin bitu shaashii yaada sifaana kaata. Intalo michoota salaalarra gadaanii. Intalo michoota mudhii qilleensi raasee shabgooti sabbataanii. Adama miti booleda. Alaga miti kodeda alaga miti kodeda Mogeni batada mano asamundeko Mogeni batada Matu kejadeto mano asamundeko Sabani kadada Jara ne paradoda mano asamundeko Jara ne paradoda Sirba Asaffaa Shaaroo lamni jedhamu tokkotu ture. Bara 2007 akka 8 akka sanatti fakkaata yeroo sawaas sirriitti wanti ta'u namoota lamatu hojjetan. Bosiyyoo Kingeetaachoo Nugusee fi Dajanee Kaasayeetu hojjete. Sirbi kun waan isaan lachuu walitti taasisuu hin qabu. Sirbi kan uummataati. Yeedaloon kun yeedaloo uummataati. Yeedaloo uummataa gubbaatti namni walaloo ofii barreeffatee tokko tokkorra caalchisee hojjechuu mirga qaba. Eenyuuf milkaa? Abbaa dadhabee milkaa. Sirboonni akkasii tokkoon kaasee malee kan akkasii hedduutu jiraachuu malu waan ta'eef sirba koo na jalaa sirbitee sirba koo akkas gootee waan jedhamu tokkotu jira ijoollee keenya gidduu. Tarii isaan sirrii as jedhanii itti dhagahamuu danda'a garuu inni dura fide itti milkaa'uu danda'a yookiin lammataa fide itti milkaa'uu danda'a. Garuu kan jala muramee beekamuu qabu sirbi sirba uummataati. Sagaleen yeedaloon sun yeedaloo uummataati. Gara naannoo Arsii kana fudhatte immoo kan akka reegeetti taphatamutu jira. Kan akka reegeetti taphatamu sana namoota garaagaraatu taphate. Fakkeenyaaf dhiiraaf dubartii adda baasanii taphatanii yeroo waan ta'e Sayo dur baandii Arsii Asallaa ture hojjetame hojiin kuni achi booda sa'aatii ta'e Joorjii irra deebi'ee sirbe. Hin bareede waan sun malee waan fokkisa wanti hin qabu. Yeedaloon isaa isuma dura baandiin Arsii sirbe sanaadha. Ergasii immoo Joorjii sagalee isaas bareechee walaloo itti bareechee hojjetee sirba uummataa jechuun waan akkasiiti. Naannoodhuma isa Shawaa qofa jiru ta'u xiyyeeffannoo gochuu hin ta'in karaa biraa karaa Wallaggaa yoo deemnes immoo akkasuma agarree jechuudha. Zarihuun jalqaba yeroo sirbu yaasee jedhee sirbeedhaaf achi booda qamarra deebi'ee yaasee jedhee sirbeedhaaf jechi sun tokko waan ta'eef yeedaloo kiyya fudhattee walaloo kiyya fudhattee jedhamuu hin qabu. Yaaseen inni Zarihuun sirbe isa uummata keessaa dhufeedha. Inni qamara sirbeessisu uummata keessaa dhufe waa'uma xiqqoo fooyyessee wanti fide malee wanti miti. Lachuu uummata biratti fudhatameedha gaariidha. Sadarkaa isaa isa uummata tokko. Kanaafuu waan akkasii waan jiruuf aartiidhuma guddisuu ta'a malee wanti ta'uu hin ta'uun. Akka amma bifa amma remix jedhamee kana. Yeroo dura ijoolleen sirba koo sirbite sana garuu remix baay'ee hin baramne amma immoo bifa remixtiin dhufe waan ta'eef bareedaadha. Boru immoo kana caaluun dhufuu danda'amu. Waanuma caalu waanuma bareedaa waanuma gurra uummataa tolu waanuma aartii qaxxee haala aartii ol nuu dabalu dandeettii aartii nuu guddisu akkasumas immoo waan biyyaa ta'u waan bareedaa waan nama hunduu itti walii galchu hojjechaa deemnee aartii keenya guddifnaa yaada jedhuun qaba. Yerooti weellistuu akkuma jettee gara weellisummaa kanatti dhufte akkasi baasuu danda'udha kanan argee. Wanta hojjette jira walleedhaan ofii keetiin? Ofii kiyya waan hojjedhe jira.
Uummata bira uummata bira hin jiru karaa gubbaa jira. Ammaa fi sirbootuma warra nu barsiisan warra fakkeenya godhannee kaaneetiif biddeen nyaachaa jira. Bishaan Addis Ababa ol turuura moogaa turuuranii bishaan Addis Ababa ol turuura moogaa turuuranii bareechina dhungadhu duraanoo maqaa nurra tuulanii cilaaloo gubbaa bahee Kamadi bakochi gadilala ndafenu fayantalo walirra fagana walwalala. Ayya bareedaadha dhuguma seegna sagalee kana yeroo isaa. Egaa viidiyoo kan irratti hojjetteen alattis hojiilee babbareedaa oodiyoodhaan hojjetaman akkati qabdudha kan inni argee dhimmoota garaagaraa irratti xiyyeeffachuudhaan harmeedhaafis kanatti sirbitee jira. Dhimmoota tokkummaa jabeessan irratti dhimmoota hawaasummaa irratti xiyyeeffatanis hojiilee baay'eedha kanatti qabdu. Egaa fuulduratti maal yaaddeetta maaliin si eeguu dandeenya? Namni budaa aartiitiin nyaatame fayyuu hin danda'u waan ta'eef otoo wanti kamiyyuu dhangalee jiraate barnootas barannee barnootas dhiinatuma gara na irraa san keessaa ba'uu dadhabnee gara fuuldurattis kaamma wanni yaannu inni guddaan amma biyya kana keessatti nu biratti immoo kasabaatti wanni hin baratamne tokko jira. Aartiin maal akka ta'e beekuu warra hin dandeenye jira. Qabeenya bakka hin taanetti dhangalaasaa ooluu bakka hin taanetti dhangalaasaa buluu garuu eenyummaa ofii kana qabeenya ofii kana aadaa ofii kana ittiin guddifachuu aartistiitti hiitachuu eessa jira. Aartistiin itti dhakkatee itti dhoobatee itti beela'ee itti dhaanamee itti hidhamee waa meeqa ta'etti waa meeqa dhabee jiruu dhabee ummataaf daqiiqaa 5 keessatti waan tokko gadi baasa. Waan aartistiin gadi baasan uummanni ittiin jiraata ittiin bohaara ittiin taphata akkamitti akka fedhe garuu waan biraati. So wanni hojii kanallee akka daddaballeen hojjenne nu godhee harka nu qabe hojjechuu barreessuu sirbuu dadhabnee miti. Inni guddaan ikoonoomii biyya kana keessa jiru akka sabaatti immoo nuti wal gargaaruudhaaf qophii miti. Oduma gargaarsuu jiraate irra dabarsinee saba biraa gargaaran waan nu muddates hin beekne waan ta'e tana dura. Kanaafiyyuu ammas already sirboota duraan kanas jira ammas gara sirboota jaanii kana parsantii 80 hangeera walaloo jedaloo ammas marattan dhaabadheen murteessee sababni isaa akka dursan qarshii tokkoodhaan hojjetamu waan ta'eef walaloo tokko amma dur calcal jedhu namni aartistiidha jedhee manyuudha amma waan akkasii waan turreefiyyuu yoo danda'ame namni nama wajjin taa'uu qaba waa'ee walaloo waa'ee yeedaloo dura akkuma istiidiyoo galaa turre waan ta'eef sun amma darbeera yeroo isaa walaloo tokko isuma barreesse kan nama wajjin mari'achuudhaaf walaloon xumura baasii barbaada yeedaloon xumura baasii barbaada kan erga xumure immoo gara sagalee galuu dhufa kunis baasii addaa dhufa. Isa booda immoo wanni guddaa tokko kilippii tokko jira kilippiin immoo waa'ee addamu waan turreef kanumaaf amma parsantii 80 irraan gaggeessaa sirboota kana sirboota yeroo isaa eeggate sirboota umurii qabu jedhee nan yaade ofirratti harkatti qabadhee taa'uun kee dirqama yoo ispoonsar argame albama yoo ispoonsar argame ji'a sadii keessatti maaf wanti nama hin hojjisne tokko hin jiru jechuudha. Nuti hojjechuudhaaf qophii qabna rakkinni jiru ikoonoomii waan ta'eef malee kanaaf hojii dhaabuudhaaf hawwiin qabnu inuma yaanna guyyaa kam akka hojjennu garuu hin beeknu. Saami kanarratti waan dabaltu qabdaati? Waan inni dabaluu barbaadu warri aartii tumsaas turtan warri ammas tumsitan warri immoo hagarraatti illee qooda keessan qabu borummoo nan jira jettan harki keessan aartiidha diriiru hin dacha'iin. Warri immoo sirbitanis sagaleen keessan haa mirgisu warri immoo kanaan dura sirboota babbareedaa lafa nuu keessanii isin irraa sagalee keenya itti qarannee sirboota keessaniin nyaachaa jirru biddeen nyaachaa jirru galanni bakka itti isin naa ga'u jechuun barbaada. Baay'ee bareeda. Mee warruma oodiyoodhaan jiran keessaa kan baay'ee jaallattu kan sagalee keetiin nu dhageessisuu dandeessu? Okay. Ya damada mutiya manisiya nanta layasi merge manisiya nanta layasi erge. Ya damada mutiya shamarra nambo shamarra mudi alange shamarra shawa shamarra mudi alange. Weellisaa yeroo isaa kumaa fi akkasumas immoo qindeessaa muuziqaa Saamu'eel Waaquma yeroo keessan nu kennitanii keessummoota qophii aartii keenya taatanii asitti waan argamtaniif guddiseen isin galateeffadha.
Galatoomaa isinis. Kabajamtoota daawwattoota keenya qophii aartii keenya har'aatiin egaanii yeroo keessummoota keenya wajjiniin dabarsinetti yeroo gaarii dabarsitaniitu jennee abdii guddaa qabna waan nu waliin turtaniif guddisnee isin galateeffannaa qophii biraatiin hanga walitti deebinutti nagaatti.